Mariin itti godhame baara akka duraanii jiru. Akkuma duraaniitiin jiran. Atis xabii haasawaa sirriitti naasofitumi. Namni tokko dhageenye namni tokko hogguu rabshaan itti jirtu. Hogguu rabshaan itti Hogguu yaa'ii keessa jiru. Ilmi namaa tokko tasgabbaawaa duraaniiti jettanii hin yaadina. Beekama. Nama kana maaltu kana godhe jechuu itti yaadu. An bargaafadhee sin barismaahu. Anuu akka durunatti hin jiru nuti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashamaa harka fuunee, ilmaan Oromoo kan Muslimaa, kan Kiristaanaa, kan Waaqeffataa, hundi keessanuu baganuuf jiraatan. Nutis ni jirra. Har'a kunoo Wardaa biratti argamna, mana Gololchaa Huud asitti argamna. Salaamtaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota, hordoftoota keenya gaa salaamtaan teenya akkuma onnee rakaatti bakka hundatti gaa isin hageessu jecha, har'a gaa kunoo Wardaa biratti argamna. Bakka hundallee dheenee gaa naa fi baaree jechuun gaa deddeemnee barbaanee gaa hanga gartee isa garuu asirraa illee karta kan sossoonu manuma Wardaa kana, manuma gartee Abiraam kana teenyaneeti Wardaa biratti deebinee waa hunda bal'inaan isin himna. Mee salaamata gaafadhu, Wardaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtanii daawwattoota fi kabajamtoota keenya. Kunoo gaana biratti argaman har'a Bahar faanisi. Wala haalan na bira dhaabbatu jiranii, haalan na jajjabeessu jiranii. Akkasii daawwattoota keenya, kunoo Wardaa biratti argamna. Ani amma durallee isiniin jechaan ture. Dhugaadha, akkana walii dirmachuun hedduu bareedduudha. Aadaa haa godhannu. Galatooma, odoo nuti if irraanfanne illee waliif dirmachuu, nuti yoo ka irraanfannu taatellee nu yaadachiiftanii galatoomaa, ulfaadhaan isiniin jaa. Akkana walii dhaabbachuun, ka halaala jiru yaadaan, kammoo wal biratti argamu qaamaan wal biratti argame rakkoo fi bal'oo qabnu waliin qooddachuun hedduu bareedaadha. Kana aadaa godhachuun akkuma isinitti jirtan kana ta'uu qaba. Nuuf ulfaadha, nuuf jiraadha. Baga Oromoo taane. Akka tokko tokko hogguu dalagamu, waan takka takka ifuma teenyaafis hogguu dalaynu, namni biraatis akka walirra dalagu kana hogguu garree, maaliif Oromoo taaneen? Gaafa immoo akkana namni keenya walii dirmachuu garru, baga Oromoo taaneen. Waanuma hundaafuu gocha tokko tokko kaa'ee xiqqoo nama godhullee yoo jiraate, irra guddaan keenya hawaasni keenya jechuudha. Hawaasni bal'aan hawaasa yoo namni tokko rakkate wajji rakkatu, yoo namni tokko gammade wajji gammadu, hawaasa akkasiirraa dhalanne. Ulfaadhaa, galatooma. Har'aan tana maaliif asitti argamne? Xiqqishoo asin mul'achuu keenya, amma asii deemnee nutis waa dalaguu hin oollu. Gaafa nuti waa gadhiifne, isinilleen akka nama bakka tanan dhufinii rakkoo tanarraa waa takka quban qabne akkasin nu fudhattan saniif dirqamnee viidiyoo xiqqishoo Wardaa wajjin teenyee isiniif waraabne jennee. Osoo karaa keessaatiin illee hojii barbaadu jiru. Waliin barbaadaa jirru jechuudha. Dhufnee bikka viidiyoo irrattis mul'anne jechuudha. Sanumaafuu ammaan tana naafii bal'oon ganama kana akkuma manaa baaneen, Fatiyaallee asi buufnee, deeb Wardaa bira dhaqii Wardaa jajjabeessee, mana kanallee kool hin seenin biraa kunnee, bikki Abiraahim itti himan lafa asirraa fagooti. Baadiyyaa, magaalaan tun bal'oodha jechuudha. Sanaa jechuun akkuma Finfinneeti. Finfinneen hanqam takka bal'oo. Finfinnee lama deebiti tun. Miciyyoon asii fuutee xarafa baadiyyaa, bakka kalee isinii mansan dabu'amu maal jaanii, baadiyyaa bakka namni keenya hin galle. Achitti bikki isiin deemuun jaanii lafa san hunda deemnee, Islaama gabbee makiinaa xiyya xiqqishoo kana viidiyoo irraa waraabee isin garsiise, bakka Abiraahim kalee keessa taa'u san fakkaatti makiinaan xiyyaa'u. Ilaa achi deemnee dhabnee dhufnee, garuu asumarratti waan takka taniin isiniis jechuu barbaadu. Oolee bula malee Abiraahim Biiftuun achiin fuutee akkana dhabamsiiftee, isuma kasirrii hin jirre akka ijoollee deebifte kana wajjiin yookaan kaan itti heerumtee akkasittiin jiraadhaan, nuu biyya tana keessa jiru, magaalaa tana keessa jiru wajjin jiraattu. Abiraahim mana isaatti bifa feeneen ni deebifna. Barbaacha keenya hin dhiifnu, nu qofaa miti, nama biraatis facaafnee barbaadu jirra. Magaalaa tana takka takka beeyna, akka biyya teenya gandatti dhalanne beeynutti beeyna. Saniifuu harri tokko harri isiin geessuu dandeessu hin jirtu. Isiifillee asumaan waamicha obbolummaatiin godhuu fadha. Obboleettii tiyya, Abiraahim kara nagayaatiin fidi, mana kanatti deebisi. Bakka irraa fuute deebisi. Haala kanatti fakkeenyaaf daawwattoonni keenya waan namni tokko tokko ililliitu baasee karaa kana jechuu jiran. Ililliin bakkuma teessee lallabde malee baarniin jaaladheettee haala kana baar fuutee baar jalan deemne. Saniifuu wanni kanaa waan fokkottuudha. Booda yoo wal garre waan biraa nama hedduu fidu. Atis intala Oromooti, si miidhuu hin feenu, siis rakkisuu hin feenu. Saniifuu gurbaa ilmaan keessaa fuutee. Akka jaartii wallaalu gootee ilmaan isaa wallaalu gootee asirraa deemteen asit deebisi. Kun yaamicha obbolummaati. Odoo hamtuun takka hin dhufne odoo waliin hammeesse. Sama barsii kadhachuu jira malee isii tana jechuun silaa garree caccabsuudhaa'u. Ani immoo waan hin karadhuuf hin qaba. Waan hin karadhuuf hin qaba dhagaysiifin hima. Ammallee itti deebi'eetiin karadha. Fidii mana deebisi. Yoo san didde hoo ani takka taniin dhaammachuu fedhu Oromoon booda akka nuun komanne. Intala Isii tana dhalaati jecha kana akka godhan. nuun qomatanii. Intala dhalaati kana godhan jettanii booda hawaasni keenya akka nuun komanne. Fidii mana deebisi warra nagayaa walitti deebisi. Bikka tana taa'i karaa nagayaatiin jaartii isaa gaafadhu isaas gaafadhu sii fayyamnaan itti heerumi. Maali maali mana deebisuun oloon siiriitti sanuu bakka isiitti Si dinnaan bakka sanattuu dheeyinee irraa hiikuu fi kana hunda Sun hundi yoon hojii isii gootee qaba. barsan. Yoon Sun hojii hundi goote. isii qaba. Yoon hojii hin gootin ammoo agarree immoo isii agarraan Abrahaamis garree jalaa fuunee siirii san irraa hiinee isii sanuu kaa sintiin daayyanin hin ammoo. Sun Oromoon hundi akka booda gartee nuun qomanne asumaanuu akka dabarsituun siin jedhe. Aywa sun hundi isii qabdi. Akka asii gurbaa nagayaa fuutetti nagayaan gurbaa fayyaa asit deebisu. Sababa gurbaa maraachitee Dhaga'i. dhakaa irra guuree viidiyoo takka ta'e irraa martee gala kuttuna garee Harkeetiin jira. Ayi Asi- duuba akkasumatti irraa akkas gootee jechuun siirii saniin jechuun dhamaaftee namni kun loondameetuma dhamaa dhakaa irra guurtee akkas A'uuzu gochuudha. billaahi mina Balloon shaytaan balloon rajiim. dhawa dhakaa kana wardaan dhawa dhakaa kana arguu jee gaara keessatti waan akkasii Achi jirtaniin seen. Akkama achi jiran Sittiin dawwalleen. nuti mana wardaa bira irraa Asuma keessa balloo waan nama wajjin naadachiise. Asii ba'u Sittiin dawwalee baran. ati na dawwalte Ogguun dhagaa gurratee balloon dawwajuu san haati ballootu kaameraa duuba dhaabbachuu jira jeetiin. Balloo maali yoo Eeganaan michoota otoo- wallee furmaatee hojii mare kaameraa Dhaga'i kana dhibdee wal- Eeganaan ogguun viidiyoo laalu akka isumaa fi isiin bakka san jiran naa gale. Haballoochi jira moo maal niin dhawa jaa wardaan dhawa ogguu inni jiru kana hunda eegasiin addaa baafadhe malee anu. Warduma jibbaa anuma balluma jibbaa maasis. Waan ajaa'ibaati. Maanuu na arguu hin danda'u. Kuni akkuma Amma keessaa biddeen bara buutetti keessaa amma bari beektaa wardaa ijumaan warquu hin danda'u Yaani asitti jaanaan mana kanatti qattee viidiyoo kan ramarsiisan akka meeshaa hunda caccabsee telefoona hunda jira. caccabsee ijoollee tana silaa irra jirti ijoollee mana qabasii jirti malee silaa mana kana ilaatu ijoollee irra deemee hin jirne ijoollee tana. Waan kana hunda eenyu ka godhe intala tana jechuun taaksiirii gurbaa kanatti hiitee nin jaaladhattee akkana goota kanaatu silaa ilmaan irra ejjetee takka hoo jaartuma wardaa tanallee kawaa gurtee isiidhaatu silaa waan kana hundaa jechuun beekadhu amalataa daawwattoota hordoftoota keenya asumaanuu jechuun isiillee kanuma itti himtan silaa barbaachisaadha. Yoo garree sitti himnaa yoo garree immoo nuti hiina takka hoo waan maleellee irratti hojjennaa takka hoo ni hiina sintiin taayya takka hoo akka biyya galtu goonaa wasii. Ammas keessa waan takkaa jira. Hogguu waan takka takka dalagnu tana bakka jirrus irraanfachuun gaarii miti. Bakki jirru tuni biyya namaati. Nuti biyya namaa keessa baqata laaji ifiifuu biyya tana keessa jirra. Waan dalaguuf nu fayyamame qofa dalagna. Wal miidhuu, wal rakkisuu, wal dararuu kun hundi dhaabbachuu qaba. Waan akkana heera biyyaallee osoo hin cabsine, aadaa teenyallee, safuu teenyallee osoo hin cabsine deemuu qabna. Saniifuu biyya kabajaa qabdu, biyya Islaamaa keessa jirra. Akkasuma nutilleen kabaja qabna. Kabaja ofirraa fuudhuun gaarii miti. Saniifuu namni karaa nagayaatiin yoo ol dide mootummaatu jira. Booda immoo intala Oromooti akkas gootan akkana gootaniinis ka'uun ooltu. Saniifuu atilleen ni dhageessa. Viidiyoo tanallee ni garta. Gurbaa mana deebisi. Jaalatta karaa nagayaatiin nin jaaladha jii itti heerumi. San diddaa mootummaatu jira. Daqiiqaa takkatti bikka ati jirtu sanirraa baatee ama 10 qilleensaniin harka akka jettu bakka akkasii if hin geessiniin siin ja'anii akka balloon faana asiis kadhatanii yaa biiftuu teenya yaa biiftuu ja'an baar faa bira akkas hin jiru. Wanni gooneef beekadhu. Karaa nagayaatiin dhufta dhufte dhufuu didda siif hinnaami siif hinna amma sila Abrahaam si harka jiraami sanuma kunoo viidiyoo tana laali sin kadhan deebifta karaa nagayaatiin deebisi deebisuu baatta waan si dhufuu taa'u harkuuf teessa. Ani yaanni kiyya guddaan haadha mana Abrahaam ijoollee harkaa qabda ilmoo xiqqoo harkaa qabda hin yaaddayini Abrahaamumaan taane dhibdeen rabbii ittiin dhufne makiinaan dhooyitee hin caccabne fayyadama sammuun irrattee hin maraanne waan yeroo waa xiqqootti hin godhame yeroo waa xiqqootti irraa deemaati. Kan akkasiin siin jaa asiin cinqamtee yaaddee hin guddisini. Maal biyyaa nagaa isin ogguun akka Abrahaam asii fuutee baaraan hin galchitu. Saniif yaadda malee waan biraati. Osoo guyyaa 3 4 dura fayyaa qabu Abrahaam dhaqaa guuree akkasuma maraatee akka ilmoo xixiqqootti waa hunda bira guuruu sana saniitu si yaachise Kana gootu kana. Kuni nama numa yaachisaa. Hogguu wanni kun dhufe kanaas otuma if dura qabdu dhibdeen rabbii taniin ani hin beeyne itti dhuftee akkanan goonees beekuu qabdi. Kuni waan daqiiqaa waa xiqqoo godhamee daqiiquma waa xiqqootti inni mul'annaan irraa hiikama. Xumuramaati. Akkasii nuti waan akkanaarraa walaba akka nama tokkooti rabbitti waa sharrakuun zulmiidha. Rabbitti waa sharrakuun shirkii badduudha. Saniifuu Oromoon aadaafis hin qabdu waan akkanaa, waan maqaa keenya balleessa, waan Oromummaa teenya xiqqeessa, waan safuu teenya balleessa, waan akkasiirraa dhiirti teenyaas dhalaan teenyaas if eeguu qabna. Amma dura ililliin baaritti siirii gootee baari maal namaatu jaa malee hin jiru wanni akkasii. Awwal marra kunoo nuti siirii baanan amma garre. Akkanumatti amma namatti dalagatee abbuma dhagaa nama guursiftoon agarra malee hangaafasis deebisaa isin hin goone. Beekaatiin callise. Wanni sun akka hin jirreen beekaa hin callise. Fakkeenya yoo wanni sun jiraatte baharii akkas boodaas kunoo saliimuma deemu kan. Kanuma haadha ilmaan isaatii wajjin. Akkanas hin goone qaba yoo sittuu Waan akka tokko nan goone jiruu sun na bira Baramma namni siiree itti godhan itti bara akka Ibraahim kan amma itti godhanii akkana maraatee dhakaa guuree Kutee bara keessa galchanii kunuuncuu facaasee akkana godhu kana malee siiriin du'a wayii yoo inni dhasan. Baara siiree itti godhame baara akka duraanii jiru akkuma duraaniitiin jiran. Atis xabii haasawaa sirriitti naasoo itumi. Namni tokko dhageenya namni tokko hogguu rabshaan itti jirtu. Hogguu rabshaan Hogguu yaa'ii keessa jiru. Ilmi namaa tokko tasgabbaawaa duraaniiti jettanii yaadina. Nama kana maaltu kana godhe jechuu itti yaadu. Ambar gaafadheetin bara ismaahu anuu akka durunatti hin jiru nuti gaa ilma namaati shakkuun gaa bara wooma jiru yoo galtee sitti taatillaa sirraa hin jechuudha. Isin haqaaf jettan barnaa yaaddoytanii. Yaaduuf malee. Isinis daawwattoonni kiyyaa sanaaf yaaddoytanii. Garuu an ammoo niin beeka wanni sun akka hin jirre. Amma maaltu akkas na godhe namaa hojii galii galuu na dhoorkee. As keessaa isin nama hedduun narra duula daawwattoonni waan biraa ja'an yaanni mana keessaa dubbii biraa jira. Nuti si duuluun kun bara akkasuma gootee bakka hundaa. Ani biiziin ta'e malee wanni sun akka hin jirre dhibbaa dhibbatti hin beeka. Garuu waan sana Silaa jiraattee qabdaan kana bara. Silaa jiraattee qabdaan kana taataa. Sana afaaniin dubbachuu keessaniitu har'a tana fide waa garii ifumaaf lafa olii keenya shakkiidhaan waan takka akkan dubbanne waan dhugaa tagarre malee shakkiidhaanis akka waan dubbanne wanni sun boru deebiteeti kun akkana karaa biraatiin nama dhufti jechuudha. Sanama kattiin godhe yoo bara micoon wanni shakkinee amma dubbannee tan amma micoon bara osumaas teessuutu Isummaanuu dubbisan dhageesse. Anaatu anaa ittiin godhaa jettee warra isin. Ittiin godhaa san dubbisan dhageesse. Isin amma ililliinis baar siirii itti gooteetuma heerumte beeyti. Daawwattoonni Akkasi beeyti. Heeruma kanaas beektaa jechuun nama dirqee nama jaalachuu kanaas ilillumaaf fide jedhanii somaaf ililli irra bahee jedhanii beektaa achi dura hin jiru. Daawwattoonni Ililliitii fi tasiilaa amma tasiirillee yoo ta'u baate heerummaa isii fite tasiiri ammoo michootanaaf fite asumaanuu gartee yoo waan kana dhaamsine waan siirii kana dhaamsine amma akka waliin dhufne kana biraatti. Dirqama michoota amma biiftuu kana qabnee waan kana dhaamsuu qabnu dirqama ni dandeenya asumaanuu mee biiftuudhaaf dhaamsas dabarsitu. Ani biiftuudhaaf irra deebi'ee ammallee dhiiftee akka nama biraatti illee hin goone akka nama biraa illee waan kana hin finne isii tanaan yoo gorsa akka isii tanaan goonuuf daawwattootaa fi namoota illee dabarsi. Ani daawwattoota kiyya biiftuuf yaamicha obbolummaatiin godheef ni dhageessan. Viidiyoo tanaas ni gartiisiinis viidiyoon tun boruufis raga. Obboleettii fidii gurbaa mana deebisii gurbaa akka asii fuutee ka mana isaa beeku ilmaan isaa beeku haadha mana isaa beeku kasikka jaartii isaan ta'inis si beeku. San fidii mana kana akka fayyaa qabu kana gahaa deebisii. Yoo akkasitti hin deebifne immoo Abrahaam karaa tokkoon dhaqu ni baafna. Gaafa inni behe as baasuun oollu guyyaa sana ammoo akka namni akka keetii fakkeenya sirraa fudhatu. Wilii namni akka keetii yaada akka keetii mataa qabu waan akkanaatti akka hin deebine akka qilleensa kana dhiiroo numaan harkaayii guyyuma tokko qilleensa kana ganniin baay'attu biitii mootummaa qabdii abba qabdii akkas ta'uu teessa. Daqiiqaa waa xiqqoo keessa baatan magaalaa tana keessa dhokottee bikkee dhaquu dandeessu hin jirtu. Saniifuu obboleettii tiyya nuti waliin miinuu wal miidhuun nurraan fakkaattu heera ala namatti hin dabrinii kun heera ala namatti dabruudha. Oromoon akka jettu bishaan morma ga'ee abbajjeeseetti gaafa immoo rakkoon akkanaatu nama baay'atte namni bifa biraatiin rakkoo biraa walirra geessa. Saniifuu akka waliin miine akka waliin rakkine nuti ilmaan abbaatii. Tokko miidhamu nuti miidhamne kuni waamicha koo obbolummaati yoo kana diddeessa akka ati beektu si wajjin deemna saniifuu san akkasiin jaa dhaamsisiis kana daawwattoota keenya isinillee booda akka nurra laalle asumaan ammallee nuti naafii balloon wardaan akka ganama as dhufnee fatee asi buufnee deemneen dhiirochumaan galanii ta'anii akka isin hin jenneef asitti deebine barbaachi keenya ammallee ittuma fufaa hanqa hafuura biraa dhageenye walitti deebinutti yaada yoo qabaatan dabaladhaadha yookaan kan ni xumurra. Egaa asumaanuu gaa jechuun rakkoon qabu jechuun deemnees barbaaduun keenya hin oolamu. Barbaannee gaafa gartee tuttusaa dhageenyas walitti deebinee viidiyoo illee isin marraa hedduu gaa viidiyoo marree gaa jechuun gad lakkisuutti hin jirru. Garuu gaa namni kun yoo arge gaa viidiyoo maree gad lakkisaa mire daawwattoonni gaa akkuma gartee nurraa jechuun gaa takka takka marree gad lakkifne haa isaanis gaa jechuun nu hojii yaadda'u jiranii nu hojii dararamu jiranii haa harkan jechumaaf gaa waan itti jirru gaa marree gad lakkifneef asumaanuu rakkoon qabu inshaallah itti dabalaaf. Akkasii warda yaadda'ini yaada yoo dabalataa qabaattee dubbadhu. Inshaallah ayyaanni nan qabu du'aa'uma naa godhaan jaagaa Oromoo tiyya bal'oon na bira dhaabbatu jirtanii nan argaa garuu walumaanuu gaa du'aa'ii nuuf godhaadha akka ibbaan ilmaan kiyyaa kun manatti naa deebi'ee nagaan naa fayyu an kanumaan barbaada wanni nan dhaammadhu du'aa'ii du'aa'umaan na bira dhaabbadhaan jaa. Akkasii daawwattoota keenya du'aa'ii godhaa fi asumaan guyyaan guyyaa tana sila haasoyinuu miti guyyaa namni gammachuudhaan gad taa'ee haadha mana ifiitii wajjin abbaan mana ifii du'aa'ii godhatee yaa Rabbi Ramadaana kanaan nagayaan nu afijuu guyyaa akkasii keessa jirraa guyyaa kabajamaa baatii 12 keessaa takkittiin tun addaa baatii akkasii keessa jirra. Saniifuu Rabbii warra mashaakila tokko malee rabshaa tokko malee heewasa takka malee yaada takka cinqii alatti gammachuudhaan Ramadaana kana qeebalu ummata akkasii Rabbi nu haa godhuun isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.